Mirqaana gizee jimaa afaan kaa'attanii kana nurraa dhiisa. Mirqaana nama Rabbii ka jimaa malee mirqaanuu nu mirqaana. Warri jimaa qabaatan narra laalina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani har'a gaa warra garee tana keessa isin keessummeessu jiru galatoomaa isin jaadha. Sagantaan isaan naa kennan sagantaa toohidaa jedhanii an amma toohidni insha Allah ka duraan itti jiru Rabbiin kafirii nu haa godhu. Waan tokko tokkoma yeroollee yeroo gabaabdu hagaa yeroo naa kennamte kanatti gurra keessan as deebisaadha. Dhaamsuma gabaabaa waan sheeyni keenya Sheekh Abbaas jee irratti, waan ammas amiirri keenya Ahmadoon jee irratti, ta isaan hin tuqiniin takka takka isinii tuquu barbaada. Obboleeyyan, akkuma reefu Sheekh Abbaas isiniin jee, kheyri irraa namni wanni fedhu Rabbiin tarratti tuuran fedhaa jedha. Haasawaan irraa dhiisu. Nama gurra namaa hin danda'u. Kheyriin tarratti turan Rabbiinis fedha, ergama Rabbiillee tanuma fedha. Mirqaana kanaa kana irra turre nuti gaafa sheeyni keenya Sheekh Xaahir jiru, Rabbi rahmata haa godhuufi, reefa Ahmadollee waan sanni kaase. Mirqaana akka amma isirra jirtanii kana irra turre. Oduma deemu uf dhabne, akka sun nurraan fedhamuu wama jedhu sii dhaamuu barbaada laalan. Mirqaana gizee jimaan qaalee asii isin dhabne. Gaafa jimaarra kishee dhuftanii nu bira guuttan an isinirraan fedhuu. Hedduu bakka tana turreef akka gaafa sila amma Ahmadoon juusan gartee gaafa sheeyni kee sheexaana wajji jirru gaafa lafaan isaan akka jirruun ijoolleen tun irra guddoon isin sammoota dhalatte. Silaa arraan tana hundi namaa ol ka'ee waa himuudha dandeettii qaba, silaa odoo wal jala deemnee irra ka turru taate. Akka sun hin fedhamu. Waan xiqqoo qabde irratti du'u Rabbi sirraa fedha. Eega muhaadaraa eegalta. Muhaadaraa mirqaana amat tokko, muhaadaraa baatii hagana hin barbaannu isinirraa, dhaamsi kiyya kana. Katti aan yaa ijoollee, amma yeroo Rabbiin amma isin badhaase tan, waan Rabbiin amma isin badhaase ta gaafa zamana nuti waa barannu cinqii ajaa'ibaa keessa ture. Sheeyni keenya Rabbi umrii waa dheeratu, uummata durumaan reebu waa ture. Haasawa san qajeeltanii akeekatin malee isin akka namni waatti baraa ture san dhaabii jaqaasalan ni geenye. Hidhaamna. Laal, akka reebu Sheekh Umar Abdurrahman abbaan dubbatan suni, gaafa nuti hin dhalatin, gaafa sheekni kun nama barnoota dubbatan nuti hin dhalanne isaabatti. Harri kana laalin haa dhugaa miti, harri biyya asitti waan nu baase malee. Hisaaba sheekni reebu musanitti nuti hin dhalanne, ani hin dhalanne. Sheekh Abbaas faan hin dhalanne. Sheekh Mukhtaar faan isa jala awwaarerraa caffee galanii bar. Sheekh Mukhtaar keenya kaduu Rabbi ramtaa godhuufi. Sheekha namarraatii miti. Barnoonni ka gaafas baratamee, cinqii barnoonni gaafas itti baratame nuti himuu hin dandeenyu. Yoo akkuma ifi itti baranne himne immoo hawaasa nurraa dhiisa. Akka ofii itti baranne yoo himne keenya kunuu sirrifachiisa. Kunoo dara kuma tana baranneet. Dara kuma tana baranneet. Kitaaba dhabnee. Qoonqoo dhabnee. Gaafa qaraatii odoo yaanuu beelaa dadhabnee karaa waddachaanee jira ammataa kiyyaaf. Guruu kun isin dhaga'ama. Wallahi isin akkuma jirtan hin beeku. Ha isin ammoo Rabbiin badhaasa ajaa'ibaa isin badhaasee firaasha keetirra teessee, yaa obboleessi kiyya, feetu ciqilfattee, feetu teessee, feetu makaddaa of jala teessee, barnoonni si bira taa'u. Rabbiin irraa si hongesse. Amma gurbaan kun reefa hoggaas eessa haasawa? Biyya Ameerikaa rafu jiranii bar isaan. Hirriba keessaa ka'ee isin taasisuu jiru. Biyya addunyaa Rabbi waliin dhiyeesse kana keessatti ati Rabbiin hogga barnoota irraa si hongesse. Rabbi sin hongessin, obboleessa kiyya, obboleettii kiyya, hadara. Meeshaa Rabbiin nuun qaraniisitan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo na galatoonfatu baattan, inna cadaabii la shadiid. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Ni'imaan guddaan barnoonni mana dhufurra ni jira. Boo mirqaan neeku miqtanii qabu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ni'imni guddaan barnoonni bakka ati teessu sitti dhufurra jira. Hin jiru bara guddaa. Kitaaba feetu. Samii tanaa kan buufatu. Feetu bakka feetee fudhatu. Mee rakkoo kitaaba tan wama tokkitii dubbadha. Kitaaba tokko jiru. Sharii buluuqa subula namni qabu gaafa san keessatti nama taajira sharii buluuqa subula qabu. Boqorraan dhaggeeffadha ijoolleen. Sharii buluuqa kanarratti oduu jedhanuu kitaabni tokko Neelal Ooxaar jedhanii akkumatti karaa darakkoo kana dhokatee taa'uu sii bahe. Sheeni keenya sheessoon hoomachoo bitate. Neelal Ooxaar kana. Bar darasaan irra wal fixxe aalomina kitaabarra kanan deefoo kanatti Neelal Ooxaar gurguramaa dhufee jechuudha kee. Qarshii 200 gurguramaa naan jedhan. Qarshii 200n tana barbaachisa wali qabadee yookaan dhaqu 250 ta'ee jedhan, meeshumarra warri amma ol fuutu akkana keessaa 250. An 50 qabu. Abaadhaan aboo hin jiru. Sheeliyyi abdooraa shariikuma keenyaa nu jira darbu kanatti qoorra magaalaa kana wajjin jira. 50 saditti hidhatee leelii san bitan. An qalbi cabsan gale. Har'a ammoo leeylii san achi ilaallu hinnaa kitaabni biraa lafa guute an amma mobaayila kana lamaan hin deemu. Maa deemtan lamaa yoo naan jedhan, kitaaban asirraa harree shanii jaha qaba, kaanirra naa dabarsuu dandeessu lafan kaayaan jedhan nama. Leeylii gaafa sirra wafidhu san amma kitaabni biraa isa san waan biraa godhu argame lafatti laallee ibra kun sadarkaa barnoonni kana jiru kanaan manatti sitti dhufu, kitaabni manatti sitti dhufu kanaan walaa darasa walaa barattoota tamaariitii walaa sheekanii namni itti fayyadamu jiru qaliil. Akka kun nurraa fedhamu diddanii immoo Rabbiin guyyaa qiyaamaa isin gaafatuun hin hafu, ufi yaadadhaa jechuu fedheeti. Dhaamsa reefu Shee Abbaasitiin maadhaa jisan irratti kan namni gareen nuti dhageenye jisan irratti amma gareen ahlul khayrii ta reefu dubbatan tun barattoota nama 500 fi akkan amma quba qabutti nam 21 asirra jiru. Dhalaa dhiira hedduu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mee as keessa namni garee san keessa jirtan harka baasa. Lakki namni garee san keessa jirtan. Onlaayinaan baannu waasaappiidha. Barumsa san hordofaa jiru. Namni barumsa san hordofu jiru mee keessa ta'u. Haganuma. Isinilleen diddan nama 521 amma hoggan laalu sa'a kanatti. Barnoonni irra dabru immoo nama banateetu beekamu. Nama dhaggeeffatee beekamu. Mana keetitti gisee ati lulluuqattee feete banattee dhaggeeffatte. Garee sanillee feetan ta biraa gurmeeffadhaati. Sheekan achirra dhafeeradha. Haan immoo teenyuma tanatti nutti hirmaadhaadhaa isinii jaa akkam jettarre. Namni meen hirmaannattan akkam? Dhuguma warri nama galmeessuun dura ta'an keenya asii barreessan asii mee bokkatti bootoo qabu. Ol kaa'amee harka kan kee. Dhuftanii isaan bira galmaa ooltanii ammoo achi gubbaa maqaa keessan dhabnaan dubbiin baddi. Garee birootti uummata nuti hinaaf hin qabnu. Darasaan nuutaa bichaa isinirraa barbaannu, nuti isinirraa barbaannu baratuu qofa isinirraa feena, baratuu qofa. Bakka feetanii baratuu isinirraa feena. Yoo nu jalatti hirmaatan ammoo itti gammanna, ammoo darasaan nu heddummaatu. Allahu Akbar. Sheekotiin beekatu darasaan biratti heddummaatu numa feetu. Amma salaanni gaanii xumuraa. Soomana kanaan rabbi nu haa ga'u. Dhaamsa tokkon qaba soomana irratti. Hani duratti irraa qabee nama dubbata. Yoo ana rabbiin keessa isin buuse gaarra dhaammadha. Dhaamsa soomanaa. Soomana kana wanni dhaammadhu. Khayrii duraan dalannu ni dhiifnaa jaatan ture. Akkamitti namni naan jedhan jiru. Khayrii duraan dalannu gosa soomanni seene ni dhiifna. Akkaataa itti dhiifnu immoo himee fixuudhaaf yoo yeroo argatetti hin deebi'a. Ammoo soomanni akka seene khayrii dur dalannu ni dhiifna. Khayrii dur dalannu akka hin dhiifne tokkoffaa dura imaamotirraa kaasee sheekotiin namni waa barate namni da'awaa nama gootan ummata barsiisuudhaaf yeroo soomana furaadhaa ummata wajjin asambuusaa nyaatina azaana jalaa ja'a azaana jalaa jiru waajiba ja'a ulamaan islaama garilleen haa sunna jedhani haa sunnallee yoo ta'e sadarkaa isiin qabdu hoo maa dhiiftan asambuusaa jaata sheen hawaasa dura taa'ee waan biroo nyaatu hawaasni isa laallata tun gaa dalagaatiyya gaafa masjidni kun ijaarame durarraa qabeetinan khayrin duraa azaana jalaa juura dhiifne waan azaanarraa bayan jaan dhiifne dura sheekotiin dhiise lammaffaa darasaa dhiise dura barararraa qabnee waan san ufii khayrii san ummataaf taane haa dalaynuuhi eega salaatatti seennes salaata guyyaa ariinu sanis haa dhiifnu dhaamsa hiyyaaf dhadhe akkama soomanaa kana barbaachisaa ta xumura nuti warri immoo warra waaqaree nama dura teenyee da'awaa goonu bakka maleedha akkam mul'anne. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.